Alhamdulillaahi si haa ga'u galanni kunoo waggaa geenye fadluma keetiin. Assalaatu wassalaamu alaa nabi zeyni wa ali wa sahaabii hordoftoota isaanii wa ala taabi'iin mu'mintoota hundumaa. Dawwalamu hin agarre, atis hin dawwalle. Maaltu si mudate jeedheen. An na beeytaami bareedduu koo guyyaa adda baane san waadaa walii gallee adda baane. Guyya sanin yaadadha yeroo baay'ee. Qaamaa qalbii tokko akkan koo keessa na jirtas dhabuu hin danda'u seenboo koo maaf akkan narraa turte garaa koo. Namarra yoon badeef nan barbaaddu. Sin barbaada dhugaa seenboo kan koo. Seenboo koo. San qofaa. Tokko. Mee fuula kan kee keessa fuula kan koo kana keessa na laalee. Jaalalli kee narraa mul'atu. Laalaan jira barbareeda baay'ee. As jedhi kaa mee seen laalaa simboo koo tokko nan argu. Simboo koo Bakka dhaabe ammallee. Bareedduu koo baay'ee bareeda simboo koo. Bakka bakka. Bakka miyyoo namaa gaggabsuuf deemtaati miyyoon sin. Amma obboleessa kiyya galatoomaa. Jaalalli jirta. Dhaggeeffadha amma galatoomaa jaalalli kees baay'ee jaalalli kees baay'ee na qabeeraa baay'ee tokko. Amma amma jaalalli si qabe. Amma jaalalli si qabe. Hojii naannoo mucaa. Takkaan dhagee. Jaalalli na qabee beeku hawusaa uma na xaxachiisee na kaase jaalalli mucaa isa kana beektaa? Eeshi. Malakkaa lama itti galakkisiisu keessaa bada. Dhageesse. Malakkaan maal? Akkamiin si beekaree amma akkanatti jaalti si qabdeeti haasoo kanaan. Amma ani mucaa kana faana haasaa miti amma galatoom mucaa kana faana walitti na fiduudhaaf guddaa kabajami. Jaalala na Ishi. qabeen beenne na qabsiiste har'a galatoom. Ishi. Mucaa foloo godhee ishee keessan haa ijeen amma. Ah, anatu haa jedha ammoo. Eega. Okay, ana ati filoo na godhi naatu haa siin jedha. Hin sodaatin namni tokko nun argu filoo godhi hin sodaatiniiti. Eeshi bakka mallee namni bara nu dhunfaan jiru beekamti. Wanni tokko nun argu. Asirra dubbatuu dadhabdee keessan. Wal fuudhaa wal jaljalaa nuun jechaa jira. Kabajamtoota fi hordoftoota keenya lola Shawaa fi Harargee gidduutti gaggeeffame Harargeen injifachuu qofaa miti. Harargeen injifachuu qofaa miti. Nama 200,000 irratti harka kan siiftee akka dhugatti jaalala qabsiiftee jaalalti takkaa na qabtee hin beekin. Qabameetiin jiraattee Shawaa harka kan siistee rikardii har'aatis cabsitee jechuudha. Rikardii har'aa akkam akka cabsituu fi akkam akka dhufu ni ilaalla. Simboo Ashannaa fi Shawaa bakka buutee namni takkaa jaalalaan qabamee hin beekin Harargeen jaalala qabsiiftee jette. Badhaasa Jaafar immoo Harargee bakka bu'ee taphateef Kaayiroo irraayi. Warri Kaayiroo kun afaan kana ni beekana fakkaate. Hin beeku wallaahi miyyoo namaa jaalalaan kala'u godheetti qalbii rarraase waan ta'eef foloo 400 akka kana ta'aniif abdii qaba. Giiftii sii kanname boo. Giifti malee filoo miti. Uummanni bara otoo ta'e ol ilaalle gisee itti gajjette fuudhanii natti as darban. Akka ati gisee ol jette filoo itti fakkaatu. Okay, foloo dhibba giiftii. Harfaa baranii jiran. 100 jalaa qaba, namni 300 dafaa foloo godha. Dafaa amma 500 ga'uu qaba jechuudha. 500 ga'uu qaba. Dafaa. Foloo namaa Kilooriksii kan duune jaa mucattiin. Kilooriksii kan duune qaba. Filoo kanan godheen badde bara tokko tokko barreessi jin. Nan filoo itti gargata. Maqaa ishee barbaaddee Simboo jedha maqaan ishee Simboo jetti sharshii godhe. Okay, searching godhu. Dhageessee hin gabbu'e. Mee gurbaa deebisii jedhan gurbaa maaliif hin deebisan fakkeenyaaf. Carraa laman isaafis kanne ishiifis kanne ishiin ni kufte bakka haasa'uu hin dandeenye. Akkamiin ishii godhan reen? Ani ittillee himee bakka ishiin tasneerti Finfinneetti gallaa jirtu sana. Eessatti mana ijaarrannaa minaamee ishiin jennaan Finfinnee. Aboo yaa obboleessa kee koflaan garaan na dhukkubee wallaahi billahi. Taa'ee koflee kofleetiin ol seenee bar garaan kun na dhukkubee. Akkam? Kaartoona. Maammed Aljazeera kaartoona warra kaartoona barbaadu jiru. Bilisa Awoo. Mu'ee kajoo kun. Nuti nam tokko barbaadna obboleessa kiyya. Viidiyoo banaa warra. Nama tokko. Ee ati maal nam lamaa fidda ati maammee maal goota maammeen jaarti qaba. Inni fuudhe moo jaartee jaartee? Adda kiyya file. Adda kiyya bakka. Adda kiyya maamee jaartii qaba jaartii. Isaan maamee jaartii qaba. Kam jechuun amma kaa. Rifatuun amma kaa. Rifatuun amma kaa. Isa ana filatamoo itti lafa Usii taa'e muutira kaadhu. Maarree jaalalaa kajoo. Nama daaraktii ol seenu. Nama daaraktii viidiyoo ol seenama. Nama daaraktii viidiyoo banatee ol seena. Nama daaraktii viidiyoo banatee ol seena. Bo'aatis gadin si baasa amma tana booda cuftu taanaan. Bani viidiyoo. Viidiyoon bane taanaan gadin si buusa. Birraa. Gadin si buusa cuftu taanaan. Kam jechuun Hin cufne bara ibsaayee shabakaadha malee. Maal shabakaa ollaatiin fayyadamtan gargari. Shimalan fudhatu kuta shimala. Shimalan fudhatu kuta. Shimala amma karaa ittiin deemte. Ibsa. Adeerra kiyya wayyaa amma. Kottu qotaasee. Isaan banareen. Adeerra sirraan adda si wajji akkana ni jaa. Banaa mee viidiyoo. Muutii godhaa wajjin haadha tartiiba. Banaa boo jarri siraaj maarree kajoo kun. Atis sin baasaa qoy atis. Banaa namni daaraktiin banne akkamitti sin baasa. Maammadoon baqaraa maammadoon bar nama hin fakkaanne bar viidiyoo banatu sodaata. Azaaba cabsee dhufe qabri illee himte azaaba. Yoo dhiira taatan viidiyoo banadhaa daaraktii. Warri dandeessan laayif godhidhaa. Galatooma warra kalee du'aa hin gootan marti keessan isinin jaaladha isinin kabaja ishii. Kuma galatooma warra kalee. Viidiyoo bane. Soorattii koo galatoom wallahi. Soorattii malee namni biraan jirtu akka ajjaa. Aboo nam lama akkamittiin dhabe nama nagaa baqaraa malee viidiyoo banatuu hin dandeenye. Maal abdiin tun kumaa kottu gabdee teesse. Aboo obsi kaadhibanna. Viidiyoo nu ergi yookaan qabannu obsi. Eessaa banan? Oduma ati. Oduma ati. Oduma jaartii shaameraa banattuu qaatee qotti qaattaa akka guyyaa namni baree. Guyyaa akkasii dalagu jirta. Hin banne amma? Lakki hin bananne. Caffee Oromiyaa. Anuu ifiin arga. Itti teef godhi boo waan if gartu san. Rasulullah. Aboo ban ni banta. Atis kootu. Ibsaan banne? Amma banta. Amma banta. Eewwa. Obboleeyyan koo yeroo nurratti hin gubina dafa jee akka yoo filatamne waan carraa nama biraatti gad deemna maal isa? Akkas. Ee akkasi bara dhiirtillee viidiyoo banadhaa yoo kadhaa fidde gaa. Dubbiin dhufte. Amma sabboontu kottu. Sabboontu maali miti? Ikraam jettee si maqaan kee. Urjiilee shanee Oromoo. Kokkoboota Oromooti har'a. Bani boo gammee kajoo kun bani boo. Gammee. Maal abbaa keetti barbaade ol seente oslaattaa. Aboo abbaa keessanii fakkaataa please. Banaa kun isin banaa. Aduftanii abiidoon banne mataan nu jira. Amani bal'isaan ilaala. Ibsaayee bareedee iftiin kun jirta malee kunuun gaadhees. Keessaa filataa Maal sun geeti? Muudira kaadhaa taasinis. Laalee qofa naan jee obbali. Okay. Laalee qofa naan jee. Kana laale. Laaltee? Okay. Okay. Ewa. Kana laal. Qofli boo biroo qofli qofli. Qofli boo birees. Adeero. Aboo akkatti yaadilii qofli jaabir. Jaabiroo. Hoostar jechuu jira dhiisa kan. Hoostar ajoo bakka adiis. Maaltu nama jenna? Ayyee WhatsApp biroo. Seek mee seek seek seek. Baas akkana gaa. Asha. Oromiffaan immoo Amaariffaan kolfa. Afaan Oromootiin qofla. Kaalid Kaalid qofli qofli qofli. Kam. Boo qofli sinje biroo. Akkana gaa. Okay atis. Qofli qofli. Tokkummaa qofli. Qofli. Qofliin jee bar qofli. Qofli seek. Shabakaa kiyyaan na dhaabaa jira bara. Aboo shabakaa keetii miti seekuun beektu isaaf seeyitamuun seeyitamu. Eewa bakka. Eshi Kaalid. Seeyitee mi'as reefu. Eshi kana laal. Qoflee obboleessa. Ijoolleen shimala annaan shimalas gubratti ruftee hin bayyoo rabbi yaa rabbi kana baas qurxaan maali? Qurxaan maali yoo jaran? Anu na duuba jira bara hin mul'atu. Yoo dubbiin jabaatte asiin baasa. Seek. Seek seek. Seek seek. Seek gaa'e. Ayaa laal ni bareedaa warra gosa hedduu laal. Nan uumti ilmi namaa tokko akkana jedhee bareeda. Maasha Allah. Eeshi. Meeqa isaa bira dhoomaa kamtu si fedhe? Hundi isaanii shimala guurratanii dhufan ibsiyye. Saniifuu gaa shimala qoomsaa laala jetteet. Egaa siituu shimala filatee hame. Aboo shimalli ishiin jette kanaa miti hiriyaa boo uummata. Ol qaqqabaame shimala keessaan ni ilaala. Shimala keessaan ol qabaan ni ilaala. Mee warri qabattanii jirtan. Obboleettii xiyya filattamoo filatu shimala isaanii maal laalta? Filadharee kam akka qabatee jiru keessaa ilaalee filadha. Amma filadhu sajjee. Kaalid Kaalid filadhame. Eeni dullaa baatee jira. Shimala baateera Kaalid naa wayya. Buusi warra kaan gadi. Shimala filattamoo nama filattati. Ibsaanii filadha ibsaa carra naa kani. Qabannaa. Bakka carraa keessa. Nama shimala qabatu beeku malee fedhure. Yalla WhatsApp. Jarri kaan bakka. Sittaa tolu biroo. Okay. Jarri kaan. Mabruuk jenneen. Okay bakka bu'aa jarri kaan. Awoo. Innan qabaa shimallis. Shimala nan qabaa gurraacha qaba. Maali? Ishiin filate ana kan ishiin filate malee hin taane. Maali? Yeroo boo ibsa. Bakka an carraa ishiin filate sitti an si bal'isuun musinnaa fakkaata. Jaabir. Jaabir sin filachiisa ishii. Jaabir. Yaa obboleessa kiyya qofa. Ana bara ibsa. Carraa naaf hin kennitu yoo. Isaaf hin kanne isaa kana kaa. Yaa Rabbi. Ana tokko. Dubbatamuun dubbattu. Boo. Dubbatamuun dubbattu. Bakka gabbi. Mirqaantee dhuftee si zam jettee ilaaltaa gabbi gabbi qotu. Gabbi. Mataan. Ibsaa carraa naa kani boodarraa. Haa. Yalla baa isinitti haa tolu. Tola. An Jaabir maal akkatti natti boona qoyan jaarti isaan na seen akkatti jaalatan ilaalu. Aboo abbaa shimala eenyu maqaa kee kan dhugaa nutti hime amma qurxaa lafa nurraa kaaye. Maqaa kiyya Khaalid Hassan naan jedhama. Ibsa. Khaalid Hassan. Khaalid. Khaalid Hassan. Eessa dhalatte? Baabbile. Harargee. Waan ajaa'iba. Eessa jiraattan? Komantii dhiibtaan. Gooroo guutuu. Kaarramillee. Kaarramillee. Komantii dhiibtee natti dubbadhu ishee. Boo. Waan isin jedhu obboleessa kiyya. Amma ati kaarramillee bakka buutee Dubaay hin dorgomuu deemu. Siin. Kaarramillee bakka buutee Dubaay hin dorgomuu Abshir. Ni beektaan waan kana. Abshir abshir. Ammas deebitee immoo akka kutatti Harargee bakka buutee Shawaan dorgomuu deemu. Abshir abshir yee. Saniifuu janjanaadhaan dandeetti irraa qabii shillimaata qabdan keessa. Saniifuu dawwaliif mee sabboontu. Dawwaliif. Wal dubbisa. Wal dubbisa. Hello. Kanaaf jiraachuu Maali badde? Akkam? Jirra jirra. Badde bari yaada kee ilaal kunnoo akkanumatti halkan qaatiraa bula yaada kee yaada keessa. Miti? Meesti har'a akkamittiin shimala si harkaa dhabee ani shimala akka of harkaa dhabduun fedhure. Shimala akka of Inni harkaa agartuu qonyi irra kaayyadhee taa'aa jira. Ee kunoo akkasitti yoo ta'e malee das nan jedhu beektee. Jetteetuun dhabin kaate akkamitti gaafattee dhabdaa'u? Malee nagaa qabda kaati. Baay'ee si yaada. Fayya kunnoo yaada kee malee. My baby. Yaada kee keessa bar yaada kee keessaan jiraachuma dadhabaatiin jiraa'u. Wayne abshir abshir habibi. Na jalaa yaadin. Boochee nan boochisin gaa. Boochee nan boochisin. Jaalala keeti beektee jaalala kee na boochisa. Ee boochee nan boochisin gaaf dura. Kaawwadhu amma kalaas. Okay, shimala kee lafa kaa'u naasa'e kana jalaa dadhabdaa. Na yaadu keetiif galatoomi lubbuu tiyya. Ani baay'een si yaada beekti. Ani akkuma of bira hin dhabneef malee baadhuu taa'ee siin jedhee miti dhiifama ishee. Algaa kiyya jala kaayyadhee sirra famu ayyaadu. Ka roorroon tokko natti roorrisuu hin qabdu okay? Jagna ta'uu. Akkanatti jaanus ilaaluu osoo nan jiru jaanus ilaaluu hin danda'an hin yaadin. Okay, kanaafis si filadhee bara. Akkan anilleen kanaafin si jaaladhee bara. Baay'ee malee nagaa naaf qabdaati. Baay'ee tokkoon si yaadee baay'ee tokko si jaalladha. Nagaan sii qaba. Akkam tokko na jaallattame? Zabana kana eessatti akka na jalaa badde barbaacha kee bara kopheen fixe kophee meeqa akkaan fixe anumaa beeka. Eessa badde zabana kana na jalaa? Inuma siif jira beektee xiqqoo dalagaa beektee ture. Inuma siif jira. Abshir. Dalagaa keessa illee nallee yaadattu irraa. Inuma si yaadadha qalbii kootti suura kee kunoo iskiriinii gubbara kaawwadhee si ilaalee jabaadhee dalagadha beektee. Laa laa. Si hirraanfachuu. Anaaf dalagaa kamtu irra fardiisa ta'e? Anaaf dalagaa san kamtu irra fardiidha silaa na yaaddee dalagaa dhiistee na dawwaltu ture bara. Akkamitti yoo tattaaffanne dalaganne malee immoo zimmi jennee walii dawwallee immoo faayidaa hin qabu yoo dalagadhe yoo waa farda. Jaalala keenyaa caala dalagaa hojii jiraanne dalagaa dalaguu dandeenya. Hojii jiraanne waa meeqa fiduu dandeenya? Yoo jaalalti jiraachuu baatte mee maal fiduu dandeenya? Kanaafuu yoo hamma ijoollummaatti jabaanne dalaganne malee booda wal fuune jennaan ati illee abbaa ijoollee taataan illee akkasii dalagachuu. Lakki lakki dura jaalalaa caala dalagaa dura jaalalaa caala dura. Saa isa amma siree jaalalli utuu jiraatu dalagaan illee ni barbaachisa qaba. Malee amma nagaa naaf qabda ani baay'ee tokko si jaalladha sababii keetiin kunoola nyaata dhugaatillee hin dhugu. Akkasittiin fuulli koo dur akkas jira akka tooqadheen agartu yaada keerraa kan ka'e jechuudha. Silaa na yaaddee naaf bilbilta ture, silaa na yaaddee naaf bilbiltaa. Hattaa namni illee taatu missed call illee ni godha. Text illee ni godha. Namni nama yaadu akkanaa miti. Yaada kee bar kophee meeqa akkaan fixe anumaaf beeka. Yaa eessa qottee ibsa? Naggada walitti haasa'u jirtan moo wal janaajanu jirtan? Ol jiran jira ibsaa fi. Akkamitti ati mee qaa manni murteessaa mee ishii waliin deebisa, manni haa murteessu, yoo ati moote waliin deebisu. Si baqaatti. Citteetti hafte moo citteetti hafte? Allahu Akbar. Kophee meeqa fixxeeti? Eessaa ta'u kophee fixxe? Kopheen fixe. Dhiiraa jedhanii. Isaan isii barbaadu. Jaalalli isii keessa isaan isii barbaadu ta'a. Yaa kophee laa kan finne sitti namne. Sitteetuma sitti hafte. Shawaan duraanuu bar tartiiban qabdu yaa kun. Kaw oduma dhiiraa jan guutuun guututti dhiiraa jan. Jara keenya galatoomadha. Ikraam Zainuu Hussein Khalid Hasanii wajji janjanaa godhanii. Ikraam Shawaa bakka buutee, Zainuu Hussein Harargee bakka bu'ee, Harargeen injifattee jechuudha. Dhageessanii? Deemaa poll ilaala. Warri dhiira dhalaatan poll kana ilaala. Dhiiraa jaa 75% 75 27. An akkamitti akka keessan kan itanis hin beeku. An saniifuu isaa follow 250 kanaaf 250. Dafaa namni 250 follow godha. Namni 250 follow godha. Hadarii boru 10,000 sin seensisaa. Dafa ka dafa dafa. Boo follow namaa deebisati. Abshir. Mucaa biyyaa ba'e. Ati qurxaadhaan maa teessa mana keessa? Jaapoon immoo. Qurxaa qurxaa. Ulee. Ee. Ulee numa jirti, manuma keessa jirti. Gizee isiin ulee jettu hin dhageenye, gizeen hin qophaa'ee taa'e. Wallaahi jeme. Wallaahi. Akkamitti akkas filattu beektetu ulee filatteeti? Yaa qaalaal. Tarsa diina neeyte bar, tarsa diina neeyte, ammoo amma sadaffaa qayyara irratti hin filame. Bakka dubbiin uleetti as fiddu malee hin ta'utteeti. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, akka isin follow kana gootan gabaasan isinii galchaa jechuudha.